Maqaan koo Takkuu Tarreessan jedhama. Kan inni dhufe magaalaa kana. Sabni Waaqayyoo nagaa Waaqaa isiniif haa ta'u. Dubbachuu danda'u garuu ani. Kan rakkate boowasii baay'een rakkadhe. Waaqni isin hin rakkisiin. Ani akka nama tokkootti Waaqni galeessa ganama tottoshee qaama koo bareechee na uume. Haa ta'u malee dhibee Kintaarotii jedhanii dhibee Kintaarotii kanaan gaafan qabamu garattan garagalu gaafan dhabu hollaan koos maatiin koos waldaa kana dhaqinaan jedhan. Waldaa dhaqxu malee fayyitu gaafa jedhanan isheetan ka'ee waldaa kana dhufe. Yeroo na dhufu gubaa sana jidduun taa'e achi. Gurbaa magaalaa nana kayiti kottumee jedhan raajiin. Of duuba gaafan garagalu sumaanan jedheedhaan akka zamanaan ka'een dhufe. Maalidhaa? Wanti gadameessa kee irratti akkatti ba'ee si rakkisu waan guddaa tokkoon argamaa inni jedhan. Sirriidhaa dhibee Kintaarotii naan jedhanii baay'een rakkachaa jiran dhukkubaa jiran jedhe. Kun dhibee Kintaarotii qofa otoo hin taane seexanni kaansariitti naannessee addunyaa kanarraa si fudhachuudhaaf guyyaa xiqqoo tafee ture. Amma immoo Waaqayyo jidduu sii galeera. Bishaan kun bishaan haraaraati. Hoodhan mana qiitii dhiqadhu ittiin ofirraa dhabdanaan jedhan. Eeshin jedhe. Yeroon ka'ee akkana qajeelu as deebimeedhani. Nan deebi'e. Maaliif akka dhibamte beektaadhani? Hin beekun jedhe. Natti meedhan hin beekun jedhe. Ela Waaqayyo akkasiin jedhaadhani hin jedhe. Otoon si baadhu, otoon si guddisuudhaaf deemu mana koo keessaa baate. Akka garaa keetti utaalaa jirta. Waan gara garaa raawwachaa jirta. Kanaaf si qabeera. Bineensi hamaan si nyaatu hin fayyada siin jedhe Waaqni. Dhaqi kanaan hin fayyidanaan jedhanii raajiin abbaasitti bishaan naa kennanii ka'ee mana fincaanii dhaqe. Akkuma irraa guyyaan sanbata. Sanbata isaa asitti naa kadhatamee dhiqadheen sanyoo olee gaafa guyyaa lama fitu mana fincaanii deeme. Gaafa mana fincaanii deemu midhaan danda'ee nyaadhu ture. Mooqii burcuqqoo tokko dhanaa kenni taate manaa kiyya. Yoo nyaadhe karaan ta'a waan hin qabneef jechuudha. Gaafa mana fincaanii sana dhaqu achumatti dho'e. Wow. Gaafa kana ta'uun silkii xiqqoo wayii nan baadhaan haadha manaa kiyyatti dawwaleen mana irti bishaan naa fidime maaloo dafiin jedhe. Bishaan naa fiddee seexanni maqaan ishee sirumayyuu xurooftuudha. Kanaafuu Waaqayyo gad ishii darbate. Bakka gaariitti illee na keessaa hin baane, bakka xiraatti na keessaa baate. Dhuguman siniin jedha. Achiin bishaan kana naa fiddee gaafa dhuftu maali jette? Bakka waan gurraacha akka maggaarajaa sanaa fakkaatudha. Dhiigas miti citee na keessaa ba'ee. Gaafa nachiitti raddee gadi boos namoonni maal taate hojiirra maa dhabamte gaafa dhan dhibee kaansariin dhibame. Boo baddeettadhan maaliin jedhe? Nuti dhibamne waggaa meeqatti inta saqaayya'aa jirra. Siyaas saqaayyaadhaan ani inta saqaayya'amu. Waaqayyo beekaadha waan ta'eef inta saqaayya'amu. Karaa tokko nan abdadha Waaqayyoon. Gaafan akkas jedhee jedhu ani garaa kootti sollan deebine. Madaan sunis torbee tokkollee narra hin teenye hojii kootti hin deebi'e. Akkan har'a fakkaadhu isinitti hin fakkaatee gubaa'ee jidduu gaafan taa'u dhiifa manaa godhate akka dubartoota obbolootatti carqee of jala kaa'een taa'a malee surree uffadheen taa'u ture. Garuu har'a Waaqayyo ajaa koo urgeessee hadhaa koo mi'eesse sabni Waaqayyo naa galateeffadha. Galateeffadhaa fi Waaqayyoodhaan. Haaleluyyaa. Yesuus galanni guddaan siif haa ta'u. Ulfinni guddaan siif haa ta'u. Haaleluyyaa. Of harkaa qabdaa suura kaafteetta akka tasaa. Waan si keessaa dhoohee ba'e san of keessa harkaa qabdaa? Qabee. Mee natti agarsiisi. Dhugaa ba'u malee hin balleessu jedhee tan baadhee jira. Gaafa naa kadhatamu wantichi akkana ture. Narraa dhoohee kun In the name of Jesus. Harka keessa walitti rukutaa gooftaa galata galchaa. Sirriitti galateeffadhaa Waaqayyoodhaan. Nagaa keeti madichi fayyam. Nagaa koo waan tokko hin qabu. Hin jirumtu. Waan tokkittiin hin jiru. Harka keessa walitti rukutaa galateeffadhaa. Dhibee rakkisaa ulfaata akkasirra isa tola nama fayyisu Waaqayyoon harka keessa walitti rukutaa galateeffadhaa. Haleluuyaa! Harka keessa waliin naa galata kennaa Waaqayyoodhaaf.
Yesus. Hallelujah. Waan tokko si gaafadha. Dura mana waaqayyooti baatee turteeti. Akkama kiristaana tokkotti hamaneen baradhee cuuphameen hunda'ee gaafa kaanii bakka haariidhuma waan tokko tokko gaafa na mudatu nama wal loluu jedheen achi ba'ee. Eshi. Bakka nan deebi'a gaafan jedhu deebiin hin dadhabe. Deebuu dadhabde achuma keessatti. Nan dadhabee achumaan nan achumaan waaqayyo immoo ishii kana hoodhu wedhe. Bakka numna qaba. Achumaan immoo dhufee immoo asitti sirraa hiike. Dhukkuba kana baasawayii. Opereeshinii yoo ta'an illee namoonni baay'een carraa fayyuu hin qaban. Opereeshinii mayyuu ta'anii namni fayyee opereeshinii mayyuu ta'ee namni fayyee hin jiru. Isa tola nama fayyisu waaqayyoon harka keessa walitti rukutaa galateeffadha. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u ishii dhaamsa qabdaa? Dhaamsa nan qaba. Dhaamsi nan qabu obboloota dargaggoon akka koo yookiin immoo ga'eessonni akka koo jiru as keessa. Biyyi lafaa nama gowwoomsiti. Caatiidhaan na gowwoomsite. Araqee dhugaatiin na gowwoomsite. Bakka gootummaa fakkeessite ulfinarraa salphidatti ganna baafte. Urgaa'inarraa gara xalaatti ganna baafte. Kanaaf ani mana yaalaallee dhaqee jedhameera. Doktoroota gooddanyoota nan qaba. Dawwalee gaafan ittiin mari'adhu. Lakki nuti waanuma akkanaa yoo hin beeknu tokko naa ergennaa nan telegiraamaan ergeef maaliif affaruu hin dandeenye bakka ani gaafan kana dhibamu hargeen beeku dhibee kana waan ta'eef. Haa ta'amuyyuu malee gaafan galu dhugaatii dhugee ta'ee maatiin koo nagaan hin bulu mucaa koo nagaan hin bulu sammuun koo sa'aatii sanaaf nagaan bula halkan ka'ee ganama ka'een sammuu koo faana wal lola. Kanaaf ijoo obboloonni akka koo inni guddaan inni xiqqaan biyyi lafaa nun gowwoomsiin biyyi lafaa sin hin gowwoomsiin jabaadhaa mana waaqayyoo keessa dhaabadhaa dhaamsi koo kanadha. Fayyinni isa malee hin jiru. Hallelujah. Harka keessa walitti rukutaa galateeffadha. Amma manni kee nagaadha. Nagaadha. Dhalli kee hundi keeyyuu nagaadha. Nagaadha. Harka keessa walitti rukutaa galateeffadhaa fi bara baraan fayyafi. Amiin. Fayyafi. Amiin. Fayyafi. Amiin. Fayyafi. Amiin. Diinagdeedhanis fayyi galataaf kottu. Amiin. Si eebbiseera. Galateeffadhaa fi gaamileedhaan naa deebisaa kottu.